Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattoota kiyya bakka garaa garaatti argamtan baga gammaddan. Har'a aappii ajaa'ibaan isinii fidee dhufe. Aappii ajaa'ibaa, aappii ati itti gammaddu. Aappii namni cufti itti gammadu kan waa hunda sii eegu. Innis maal yoo jette, wagga namni sii bilbile, yaani nuti biyya biraa kanatti, yaani biyya alaa kanatti, keessattuu fa shamarran keenya madaamiin arbaa ushiriin saa'a, sa'aa 24 irraan cufattu bilbila. Garuu ati saamunaan harka keetti jira, yookiin mana wala walaa jirta, yookiin waan fete dalagaa jirta, walaakin harki kee wasakha, yaani qoshaashaadha jechuudha. Bishaan qabaa jawaala kee fuutee kaasuutti xiqqoo si jawaala kee dadhabsiisa. Dhiisuutti madaamii ani sodaatta. Har'a kottu, furmaata sii fideen jiraan. Wallaahi ajaa'iba aappii. Jawaala kee fuulduree kee jira. Madaamiin sii bilbiltee abbaa isaa barte eloo itti jennaan ni kaasa, jawaala ittiin haasofta, hin cufta. Tayyib, tokko kun. Inni lammataa, yoo sagalee ol qabuu barbaadde sagalumaan ol ati sagaleen dubbannaan ol qabama. Yoo silent gochuu barbaadde sagaleen dubbannaan silent ta'a. Sadii. Inni sadaffaa, warroonni Saudi Arabiyaa keessa Zeenii fayyadamtan. Warroonni Zeenii fayyadamtan keessattuu baga gammaddan. Jawaala hammaa ammas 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 janajjanaaf jedhee uummanni seeratti dawwalee isin cinqee. Maal goota? Callistee ma eeggatta, sii dawwala, sii dawwala, sii dawwala, marraa sadii sii dawwale, yoo hin feene asuma teessee block jetta. Block godha. Afaaniin jawaala kee harkaan hin qabdu, harkaan dalagatta. Haasoftee cufaa alfaaniin dalagatta. Yoo nama sii dawwale immoo block gochuu dhiiftee namni sii dawwale asasi godhe, no jetta. Hin cufama, sirratti irratti cufama. والله ومن العجائب آب هذا البرنامج. حملوا كلكم هذا البرنامج، ما يكليك وسك جوالك ولا ملابسك. إذا أحد دق عليك يعذبوك كلي، يعني أنت على الخط السريع تمشي على السيارة، تمسك دركسون، يعني مشغول، أحد يدق عليك، يدق دق دق عليك، يدق عليك، كيف ترد؟ ما تمسك جوالك، ترد على صوتك. والله هذا البرنامج شخص حملون 4 مليون و40. حملوا البرنامج. اذا دخلتوا يوتيوب سجلوا ريو الشافي، بعدين ادخلوا داخل اليوتيوب يحملوا البرنامج، حملوا البرنامج. Akkasi Oromoo kiyya, barnaamija kana yoo buufattan, aappii kana yoo buufattan, itti fayyadama. Aappii ajaa'iba. Asumaanuu warri YouTube kiyya jala galtanii istuudiyoo kana akkamitti na eebbisuu dhiiftan? Ani sababni istuudiyoo kana na gargaara, wajjin ijaarra, wajjiniin goona keessanii jechuu dhiisee fi subscribe fi comment fi like iyyuu dadhabdanii, share gochuu dadhabdanii istuudiyoo ijaartan jedhee kajeelaa laa laa laa, waan yaadamu miti kun. Dhiisee tan kophaa kee ijaaree baasee, alhamdulillah, warri eebban dhufin hanga ammaatti gama keessaatiin maaf nu gargaaru, maaf nutti himuu didda jechuun keessa hin hafu. Subscribe iyyuu dadhabdanii istuudiyoo ijaartanii eetuman dhiisee, abdii isin irraa muradhe, dhiisee. Akkasii inshaa Allah har'a akkaataa barnaamijaa isin agarsiisa. Warroonni WhatsApp fayyadamtan, fayyadamtoonni WhatsApp gara nama dhibba meeqaan na gaafate. WhatsApp irraan gara hundaan gama boxiitiin naa barreessitanii, WhatsAppiin update ta'ee dhufee jira. Geeb WhatsApp innan duraan isiniif maxxanse sun dhufee jira, buufadheen jiraan isiniif maxxansuudhaaf. Har'a aappii kana argeen gammadee isiniif maxxanse. Bor kan isiniif maxxansu ta'a. Obboleewwan kiyya, WhatsAppiin keessan jaayiza jira, yaani isiniif qopheeffamee jira, bor isiniif maxxanfama insha Allah. Barnaamija kana share walii godhaa, itti fayyadama. Jawaala itti deemaa jirtu, borsaa keetii iyye, sagalee kaaftee ittiin haasoftee hin cufamaa. Silent, block yoo gochuu barbaade, sagalee ol qabu badda harkaan hin qabdu, jawaala kee wasaktu. Jawaala fuuldura kaattee makiinaa oofaa yoo jiraatte, yoo namni bilbile daraksoona yoonii firee marii gadhiiftee ittiin hin buutu jawaalatti jechuudha. Sagalumaan kaaftaa, qodaa yoo dhiqaa jiraatte, saamunaa harki kee wasaka qoshaashaa ta'e jawaala kee hin balleessu ture. Kanaaf aappii ajaa'ibaa kan maqaa isaa argattan asirratti, aappii ajaa'ibaa kan na gammachiise keessaa isa tokko. Kanaafuu share, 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 share walii gadhaatti itti fayyadama. WhatsAppiin guyyaa borii isiniif dhiyaata inshaallah. Geeb WhatsApp waan haaraa qabatee dhufe. Wanni haaraa isin agarsiisu sun immoo isin agarsiisu yoo wanticha yoon isin agarsiise booda dhaxxaniiti uummata akkas gootanii, yaani waan badaadha, waan gaarii miti. Ittiin yoo jettani anarra sheerriin maasii anarra deema waan ta'e jennaan, obboleewwan kiyya, nafaana bu'aa. Barumsa har'aa share waliif godhaa. Warri hagammaatti eebba istuudiyoo isin dhufin kottaa isiniin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi. Obboleewwan, erga gara barumsaatti dhufnee, barumsi kiyya har'aa waan ajaa'ibaati. Liinkii shisma aappii kana argachuudhaaf immoo description box, description box warri haga ammaatti yuutuubii kiyya hin qabne, yoo Facebook kiyya jala seentanii Riyoo Shaafii jettanii hin argattan. Kunoo Facebook aadii kiyya peejii kiyya jalatti isin argattanii, Facebook aadii kiyya Riyoo Shaafiiti. Yuutuubiin kiyyas piroofaayiliin keenya kanuma. Gara hundaanuu liinkii kunoo jalatti argattanii, inshaa Allah. Liinkii sana argachuudhaaf immoo yuutuubii kiyya achi gara ammaatti argattanii, liinkii sana argachuudhaaf immoo YouTube jala seentanii, YouTube jala seentanii Riyoo Shaafii yoo jette barreessite, search yoo goote, asumaan isinii dhufa. Piroofaayiliin keenya gad tuqxanii, bakka viidiyoo jedhu kana gad tuqxanii, wagga takkaaf bakka kana gad tuqxanii baruudhaaf yoo isinitti agarsiisu. San booda barreeffama kana wagga tokkoof gad tuqxanii aappiin as isiniif kaa'ama. Liinkii barreeffama gad tokko cuqaasuudhaan aappiin as isiniif kaa'ama. Kana jala seentanii buufattanii. Qaxxataa gara Play Store isin geessa. Play Store keessaa warri buufachuu barbaadan kunoo aappiin kanaa VAN dha. Play Store jala seentanii erga hammalattanii booda open gootanii seentanii, har'a akkaataa itti fayyadamtu isin agarsiisa. Open gootanii wagga seentanii haala xiqqoodhaan sii dhufa. Paaspoortii, email minaamin isin gaafatu, garuu haala kanaan isiniin dhufu. An waan ani buufadhee jiruu fi yaani waan ani of duuba deebi'ee isin agarsiisuun xiqqoosii ni ulfaata. Garuu wagga buufattanii open gootaniituma seentanii, wanni inni dura irratti isin gaafatu allow, allow, allow qofa isin gaafata. Yaani waan inni isin gaafatu itti guutaa deemtanii hagaa dhuftanutti cinqii takka hin qabu. Obboleewwan kiyya, cinqii takka hin qabu jechaadha. Osoo inni email, paaspoortii isin gaafate isin agarsiisa. Kanaafuu asitti wagga dhuftan kana arfan moo shanan kana keessatti waan ajaa'ibaan isin agarsiisa, obboleewwan kiyya. Jalqaba kana irratti wagga namni sii bilbile jalaa kaasuudhaaf wagga tokko tuqaan gad tuqxe aloo jetta. Amma sagalee waraabaaraa isinitti dhagahamuu hin danda'u. Hubadhaa. Warri isinii hin galin nama hedduutu jira. Jalqaba kana irratti quba keetii wagga takka gad tuqxee gizee barnaamaja manatti qaate hello jettaan argaatta. Asirratti hello jettaanii inniyyuu asirratti bahee siif waraabaa. Gizee inni xaqabbalee sirraa ka'ee, isa lammaffaa kana irratti immoo inni kun wagga sii bilbilame hello jettee kaafta. Garuu amma bilbilee isin agarsiisutti jawaalli waan na bira hedduun hin jirreef jawaala sadi barbaada. Tokkoon viidiyoo waraabaa, afwan, tokkoon viidiyoo waraabaa, lama immoo tokkotti dawwalee isin agarsiisuu barbaada, obboleewwan kiyyaa. Kanaafuu isin as gad tuqxaniiti hello jettani ni fudhatanii sagalee keessan ni dhiiftani. Asirratti immoo wagga namni isinii bilbile hello jettanii kaaftan jechuudha. Asirratti immoo yoo irratti cufuu barbaadan, nama dawwalee isin cinqe irratti cufuu barbaadan, sagalee kana gadi qabdanii bakka riikoordii kana, yaani bakka mallattoo dhageessu kana ni agartan jedhee yaada. Yoo namni isinitti bilbile no yoo jettan diimaa irratti dhaha. Asirratti immoo yoo sagaleen isaa gadi isin qabamee jiraate, speaker yoo jettanii, sagaleen isaa ol isiniif fuudhama, ni dhagaha jechaadha, yaani ni iyya jechaadha. Inni ittaanu kana dhiisaayyuu siimiidha. Asirratti immoo yoo ishisma yoo sagalee cufuu barbaadan silent jettani afaanumaan, jawaalli borsaa kee jira garuu, silent jettani ni cufama sagaleen isaa. Inni isin gammaddan, warroonni Zain fayyadamtan baga gammaddan kan hin jedhe kana, bilbilee isin cinqee, bilbilee isin cinqee, bilbilee isin cinqee, block jetta dhaabatteetuma. Achumaan block irra godha. Nagaatti kanuma obboleewwan kiyyaa, waan ajaa'ibaati. Garuu hin deebisaa fi kanatti fayyadamtan dhiiftanus akka feetanii. Obboleewwan kiyyaa, kana yoo itti fayyadamtanii aappii ajaa'ibaati, banuunsaa isin hin dhibu. Beek hubachiisa, warri isiniif hin galin keessaan na gaafadhaa, gama kommentiitiin na gaafadhaa. Irra deebi yoo viidiyoo isinii waraabuu ta'e isiniif waraaba. Hanga Oromoon cufa wal gahutti keessatti namoonni biyya alaa jiru kanatti dirqama fayyadamuu qaba. Kanaafuu obboleewwan kiyyaa, warroonni gama YouTube kiyyaa dhuftanii jirtan, baga nagaan dhuftan isiniin jedheera. YouTube kiyya waggaa subscribe gootanii kaatan mallattoo notification yookiin mallattoo gama cinaa jirtu gurra itti tolchaa, akka ariitiin an dhufe isin bira gahu viidiyoo yeroo isin gadhiise. Riyoon Shaafii waan haaraa gadhiifamu osoo nama biraa hin qaqqabin ariitiidhaan akka isin qaqqabsiisu inshaa Allah abdii mureen jira, abdii qabaa inshaa Allah. Warroon nama hamma hangina itti fayyadame nama 4.4 miiliyoona argaattanii koommentii isaasii, obboleewwan kiyya, waan ajaa'ibaati aappiin har'aa. Inshaa Allah haga barumsa biraatiin walitti deebinutti, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.